Mucayyoon takka ani giiftii kennuun jaaladhu leenca kenniif naan jette amma leenca tokko na biraa qabda gaaf tapha beellamaa keetitti yoo barbaadde amma sii kenna. Laala amma fedhu an guyyaa san fedha guyyaa san fira kiyyaa fi diina kiyyallee adda baruu barbaada guyyaa Leenca sii kennuu daka diyaasbooraan na ajaje Osumaa garaa na nyaatu. Qaata Tiyya kenna. galatoomi jedhiin qaalii tiyya bakkuma jirtutti. Marqoos galatoomi asumaan fooloo na tolchi toktookiin kiyya inni guddaan na jalaa gubate Maarqoos Mangistii thank you. asumaan fooloo naa godhi. Marqoos ulfaadhu mangistii nama. Inshaallah haqa warroonni akkasii gochuu hin dandeenye kinoo Dr. Aslii asumaan qunnama. Guyyaa san taphni kiyya tapha namaan addaa. Ati kooyi kara kiyya moo kara nama kamiiti mee naa himi tanuma keessa. Wanti weeri ani isin lamaanifuu qixa. Niitii gosaati akka ati mo'atamtu hin barbaadu. Amshir Dr. kiyya gara laafessa namaa ni beekaa bir qaalii namaa ulfaadhu. Yaa. Yoo inni tasa beellamatellee My isallee sister. itti tabsiisaa yoo atillee beellamatte hin tabsiisa waa takka jedhe. Yaa Ahmad. Amshir Ciao, amshir galatoomi nu Ciao. caalaa rabbi si haa jaalatu Ciao. ulfaadhu. Okay Ahmad bye bye okay. ايش Send me والله your ايش number ايش okay Ahmad. Okay. اوكي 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 ايش ايش تشاو Okay habibi. Ciao. Haati firoo tapha qabdi dhageettan kaashi. Hundi keessan tiktookni isii guddaan jalaa gubate hundi keessan follow godhaa. Follow tolchaan haadha firoo teessanii gurbaa dhiiraa isinii guddisaa jirti. Hundi keessan follow godhaa. Haadha firoo amma ramadaana kana nu soomsiftu ree ati kun haftaamidha hordoftoota baay'ee qabda. Wallaahi doktor dhiisi kaa muudii akkana namatti amma duraanuu akka isin sobsisuu wallaaltanii. Ramadaanni bahee torbaanitti gaaf torbaanii. Eh, Inshaallah hin faxartanii so waggaa tana bakka hojii jira amma barana inshaallah. Hundi kennayyuu inshaallah wal bira Lulluqachiisaan jirra. waamta? Maa anatu isin hin waamne ree doktor osoo maa beektu mee maaliif saba kanarratti na qaanfachiista? No jechuun haa dhagayanii fi bar homa ati nu yaaddu hordoftoonni keellee haa dhagayan. Hayi Aslii. Eh? Maaliif isin hin waamne? Ka isin hin waamne eenyu waamame? Nama waamu qabaa? Maal beekaa? Miti miti isinuma waama inshaallah walumaan jirra. Rabbiin ittiin nu haa ga'u. Tole bakka. Firoo kee warra eessaa itti fuudhuu barbaadda kutaa Oromiyaa keessaa shamarran Harargee moo Arsii moo Jimma moo Wollo moo Wallagga moo eessarraa itti fuudhuu barbaadda? Haadha dhiirati jechuma. Duran guddatuure inshaallah qanii guddate ittiin laalluure. No jechuun an amma warri ijoollee dhiiraa qaban hundi isaaniitu aslii soddaa taana intalatti nuu kenni jedhee na kadhata tilmaamuma akkasii san haguma haadha futuntuu ilmoo ofiiti futuntuu takka jechuun niyyaan kee eessa si jira osoo intala eenyu itti fuuteera si jira jechuudha. Ani rizqii Inshaallah fuulduratti ilma kiyyatti firootti kan fuudhu hangafa Oromoo Boorana itti fuudhuu barbaada. Boorana. Ee. Nyaadha argitanii. Akka warri kuuwwan hin komanne hangafa bira dhayite. Walla haadha firoo ati polotikanyaa taate namatti gorsaa jira akkatti. Miti wallaa namni maaliif na gorsa maa? Mee amma yoo wallo jedhe yookiin Amma amma miidiyaa kanarratti ijoolleen Booranaa tasitti dhiyaatu takkittiin hin jirtu. Reedduun girrisaan kee Harargee Farsii kana. Akkamitti asii kaateetiin Boorana dhayxe bee? Polotikanyaa taate hangafa wallaa akkitti Oromoo dubbii biraa hangafa hidhamu. Oromoo waan ta'aniifi. Maa kolfitan ummata dhugumaa bir. Mee amma yoo Aye. Uummanni kolfaa Ijoolleen jira Booranaa argaa. yoo as jala jiraattan jira. Soddaatii haadha firoo ta'uuf qopheessa. Warri Booranaa warri as jala jirtan soddaatii tiyya ta'uu qophaayaa uummata. Warri na jala jirtan. Garuu ati amma hangafooma maal jette malee ka dhugaa namni Boorana ka wal beeytaniin hin jiruumi? Hin beeytu walla anuu hin beeku. Hin beeku lamaa hin beeyta nama hin beeku nama hin beeyne hin beeyta miiree doktor. Hin jiru bir. Yaa ati ijoollee matee na taartii harargee tana beeyta malee hin beeytu jechuun. Anuuyyuu hin beeku dhugaa takka takka malee. Ajaa'ib. Ani laa dhugaa dubbachuuf hin beeku. Goobazii ta'aa jirta jabaadhu bakka rabbi hamtuu sirra haa qabu. Aamin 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 doktor keenya galatoomi wallaa ulfaadhu. Ayyee. Follow godhaan hundi keessa namni kumaa jirtan kun tiktokiin haadha firoo jalaa gubate yoo deebi'ellee deebi'ee fi yoo deebi'u baatellee kan follow godhadha. Hundi keessan follow godha. Ramadaanni bahee gaafa guyyaa 8 torbaanitti iidarraa gaaf torbaanii tapha beellama qabdi. Ishii Samiira thank you. Jalaa gubate. Tapha beellama akkuma isin beellamatteen guyyaa lammataa jalaa gubate tiktookni. Hundi keessan follow godhaani. Nagayaan turitti haree lubbuu amma anillee cufadhee deemu iida kanaa waa bibitanna tooba ittiin salaannu fa'a. Ayyee ishii doktor keenya galatoomi ulfaadhu siin jedha ishiiti nagaan turi. Ayyee ayyee. Hundi keessan follow godhadhaa guys. Okay bye. Lubbuu hin jedhinii maal jedhaarre? Hmm? Ee gurraachadhanii kun subhaana wa ta'ala. Maalumaaf akka gurraachadha nama hunda kana hunda keessaa bannata. Hmm? Maalumaaf akka gurraachadha jedhaa bara. Eenyuun ka giiftii akkanaa kennu kun? Samiiraa Abbush. Yaa habiibti. Thank you wallah. Rabbi guutuu guutuutti si haa deebisu. Thank you very much. Miskiina waannaati isheen Samiira. Jaarsa qabdii badaa. Rabbi si haa milkeessu. Ramadaana kanallee kan dhufullee guutuu guutuu ittiin si haa ga'u habiibti. Thank you. Innantee profaayilii isii gad tuqee hin bareeddi immoo subhaanallah. Eh? Jaarsa qabdi jira citte jana janu. Hmm? Aslii koo na galchii jedha tokko. Du'aayii naa godhii wallaa tokko tokko keessanii rabbi sinaa milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu wallaa. Rabbi sinaa milkeessu. Kam inni kana gal jedhu? Jaalala keetti rafuu dadhabee qonna laalee akkamiin si dhabee. Tun immoo tun nama jiru fakkaatti. Aslii salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Habibi. Eh? Habibi. Habibi. Eh. Yaadani kaa. Yaani habibi akkam nagaha. Samiraa Mangistii thank you. Hin hidhamne shayxaanni isin bira eessa jirtaate? Asliyee. Aslisha, Oh, salaamu alaikum. waalaikum salaam. Akkam nagaa jirtaa obboleessa koo qaalii kabajamaaf jaallatamaa nama waggaa danuu karaa onlaayiniitiin si hordofaa ture. An maqaan kan koo Abdii Naasir yookaan Faajjii Naasir jedha. Asuma naannoo Oromiyaa godina Jimmaatii bakki dhaloota koo. Baay'een siin jaalladha ijoollee Oromoo. Oromummaa qofaafan siin jaalladha. Waan tokkon siin jechuu barbaada. Ani Kennaa uumamaa qaba walaloo barreessuu hin danda'a waa danuun hojjechuu danda'a beektee. Hordoftoota kee kana akka mana koo kana follow godhanii naa gootaa walaloo xiqqoo tokko isinii jedheen bahaa ilaaltanii isinummaan mataa keessanii namni kun nama akkamii jettanii wanna jechuu dandeessu jedheetanii waan tokko isinii jedhee bahuu dhiifamaa wajjin. Jedhi. Atis Oromoodha anis Oromoodha maaliif Oromummaan kan keenyaa waa hunda akka akka simmintooni bulukkeetta walitti walitti nu hidhee jira waan ta'eef Jedhi gara walalootti fufi. Ishi kabajamu ittan boona baay'ee Oromoo ta'uu koo angafa seeraati sirni bulmaata koo gadaa fi baalliidha heeraa fi seerri koo kanumaaf na boonsa Oromoo ta'uun koo. Oromiyaa jechuun hiikaansii jaalalaa kan hundumtuu hawwoo kan fagoo falaalaa Oromoo jechuunis hiikaansaa jaalala ummata nagayaa ummata jaalalaa kan orma moggaasee jaalalaan hammatee diina godhu fira kanumaaf na boonsa dhalachuun koo sirra sonee Oromiyaa sooretti haadha sooree an sirraa fagaannaan qalbiitu na joore maal kana qofaree fooniin narraa dhumee maddiin koo na qoore harmee harma dachaa suma miidhagni koo an sirraa fagaannaan dukkana jiruun koo galaanni gurguddaan si keessaa maddan dukkana biyyallee ifa jijjiiran awaashii fincaa'a mormorii fi gibee hundaan badhaatuu koo maaltu sirra dhibe dachee keerra dhibe Ciminaaf obsa keen hanga har'aa geesse roorroo fi gidiraa waa baay'ee dandeesse waggaa dhibbaa oliif sitti marmaaranii waggaa dhibbaa oliif sitti marmaaranii qabeenyaaf albuuda kee saamuuf yaadanii seenaa kee bareedaa xuriidhaan laaqanii maqaa kee qulqulluu dhoqqeedhaan faalanii hin dandeenye malee waa baay'ee yaadanii waa baay'ees yaalanii. Gootonni akka waaqoo sirraa dhalatanii gootonni ilmaan kee sirraa ol marganii kabajaaf ulfina kee eeguuf jedhanii gariin shira ormaan biyyaa baqatanii gariin aarsaa ta'uun biyyoo uffatanii. Oromoon koo galaana, galaana gaanfa Afrikaa kan waraabamee hin dhumne, galaana guddaa ciisu, ummata duudhaa qabu, ummata heeraan bulu, ummata seeraan bulu, kan mirga namaa hin tuqne, kan isaa tuqan hin dhiisu. Kalee gaafa dukkanaa gadaadhaan moggaafattee dabaree wal kennuu, dabaree walii kennuun aangoodhaan wal bulchite. Addunyaa dukkanaatiif walqixxummaa labsite. Maaltu kana qofaree? Gurraacha Afrikaatiif dukkana dachaa dachaa ammas jaraaf ibsite. Asittis hin dhaabbanne lafee kee itti cabsuun dhiiga kee itti cobsite daangaa biyyaa tissite. Oromoo koo yaa qaali, saba kiyya yaa guddaa, kan hammatee jiraatu abbaa saboota hundaa. Jedha walaloon koo kabajamaa Dooktor Asilii keenya. Thank you very much. Galatoomi qalamni kee haa mirgu, sammuun kee haa bal'atu. Dhugaadha. Nama kennaa addaa qabu. Baay'een isin Warri as jala jiru dhaga'eera. Siikoof mandoo. Shaggar irraan baalee bu'aafanii paarkii dishoon dhaqee argaafanii dhukkuba garaa koon fayyaafanii. Finfinnee irraa baalee bu'uun oolu jimmaa ka'es baalee bu'uun oolu. Masaraa Sheek Huseen arguun oolu dhukkuba garaa koon fayyuun oolu. Baalee kiyya yaa biyya saawwanii magariituu yaa biyya aannanii goota baay'ee si keessaa marganii kan kilaashiin jeetti qolatanii. Kee ta'uu kootti koo ta'uu keetti ittiin boona ani dhufu malee ija kiyyaan si ilaalu malee si obsuu hin danda'u koo garaani jedha walaloon tokko. Yoon isinitti dheeressuu baadhe kabajamaa Doktor Asilii waan tokkon jedha Hacaaluudhaaf an hojjedhe walaloo bicuu wayii mana hidhaa Suudiittan barreesse walaloo kana hunduma isaa waggaa lamman kana dura beettee. Asilii. Oh, Suudii turte duraan. Wayyee natti Mana- dabalan sorry. Mana hidhaa Suudii waggaa tokkoof ji'a lama hidhameen galee Okay. Ka jaalalaa minaamin hin qabdu? Kan jaalalaa moo? Eh. Siifan jedha walaloon jedhu hin qaba. Ani walaloo sirba No aadaa gaafii mati harar. gaafadhe amma ka jaalalaa fa'aa hin qabdaa ka shamarran kana miira keessa galchee iida irratti ijaazaa buusu jechuu barbaadetti. Yeroo Gaafii. biiftu yeroo biiftuun baatu tabbarran dhaabadha. Yeroo biiftuun lixxus tabbarran dhaabadha. Yeroo diimtuun diddu magaalan jaalladha. Boqqolloon ajeeti boqqolloon asheetee magaalaa Yeroo diimtuun diddu magaala jaaladhaa. Boqqolloon asheetee Hayyee itti magaalaa fufi nuu ta'eera. boqqolloon asheetee magaalaa suchiiti kan nama raachisu dalguma mudhiiti. Yaa tisheertitti yaa tisheertittii koo isee biyyaa baate yaa tisheertittii koo isee bishaan nyaate yaa bustaanittii koo maaliif biyyaa baate yaaddoon kee na cimee qorroo natti hammaate atoo akkam jirta meemee akkam taate Loomiyaan asheete biyya faranjiiti. Shaggee durba Oromoo si biyyaa na baase biyya na barsiisi. Caammaan koo shuuliidha sharaa bituun maali? Haasaan koo qurxiidha narraa cituun maali? Yeroo jimmaa deemtu maaliif okkoluuni? Yeroon si jaalladhu maaliif oggoruuni? Yeroon dimma deemee yoon okkole maali? Yeroon arsii deemes yoon okkole maali? Yooti na jaallattu yoon foggore maali? Jedhu jarri immoo. Akkasii Bareeda ka hacee nuu jedhe hayyee. Hacee Walaloo koo hacee ka qacalee jettu nu xumuri. Gurra qaradhaa dhaggeeffadhaa gaa inni kun anumaayyuu na boossisa yeroon ofumaa kootii jedhee ka'e dhaggeeffadhu. Hayyee. Hacee koo qacalee koo murataa abdii sabaa otuu laallee sin quufin si dhabne shira.